dhaaf ajjeechaan gudimmata qalaana dibaat keessatti Oromoon rajjabaati. Jaala caalu roobaa guutuu gabaas kana akka ta'an nuti isiniif dhiyeessa. Murni faasistii PPP ilmaan Oromoo bakka isaan jiran cufatti badii tokko malee Oromummaa isaanii yakkee qabee hidhuu reebuu saamuuf ajjeessuu itti fufuun godina mata qalaanaalee adda addaa keessatti miidhaa geessisu itti fufe. Haaluma kanaan aanaa dibaab ganda tuskii jedhamtu irraa roobii darbe fulbaana 11/2024 dargaggoo maqaan isaa Damisoo Baayyuu jedhamu badii tokko malee qabanii mana hidhaa ganda gaalessaa jedhamtu geessuun reebicha haamaa irratti geggeessuun dararaa turan. Dargaggeessi Oromoo kun reebicha haamaa isaan irratti raawwachaa turan irraa hafuu dadhabuun sanbata darbe fulbaana 14 lubbuun isaa darbuun barameera. Gareen faashistii PPP kun ilmaan Oromoo godina Matakkal aanaa dibaatiif bulan keessa jiran Oromummaa isaaniin dararaa kan jiran yoo ta'u miidhaa ofiin irraan ga'uun dabalatatti finxaaleeyyii amaaraa fi uummata naannichaa itti kakaasuun qabeenyaa fi lubbuu isaanii balleessaa turuunis ni beekama. Maqaa waraan bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdi jedhu hidhaan hawaasa nagaarraan raawwatamu godinba Wallaggaa Nasaa Shiggaa Cimeetti fuufi jaalladhi Oromoo guutuu gabaas kan akka ta'an isiniif dhiyeessi. Murni aangoo of harkaa qabu PPP'n yeroo gara aangootti dhufee kaasee woboo balleessinaa dhaadannoo godhachuun yeroo adda addaatti loltoota isaa golee Oromiyaa cufatti bobbaasuun maqaa sakattaa oboon wayita bobbaafaman tooftaa fi tarsiimoo lolaa waraanichaa dura dhaabbachuu dadhabuun hawaasa nagaa sababoota adda addaatti maxxansanii badii tokko malee yakkanii dararuu itti fufanii jiru. Haaluma kanaan godina Baha Wallaggaa aanaa Saasigaatti hidhaan jiraattota irratti maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jedhuun raawwatamu jabaatee jiraachuun jiraattonni eeranii jiru. Aanaa Saasigaa ganda horaa waataa bakka addaa laga horaa jedhamu irraa gaafa fulbaana 14/2024 dargaggoota maqaan isaanii Waaqumaa Dinqaa fi Caaltuu Abdurrahmaan jedhaman badii tokko malee loltoota bilxiginnaan qabamanii aanaa Saasigaatti geeffamuun hidhaatti darbatamanii jiraachuun maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Dargaggoonni kun hirmaannaa siyaasaa kamiyyuu kan hin qabnee fi hojii dhuunfaa isaanii hojjechuun kan of jireessan yoo ta'u isaan keessaa dargaggoo Waaqumaan ogeessa fayyaa beeyladaa ta'uun barameera. Godilti Wallaggaa Naqiltuu Haarraa waraanni maafee PPP hawaas nagaa saamu cimsetti fuufi jaalmoowwan sabaa dabalatti qaba. Waraanni goolessaan PPP bara aangoo koloneel Abiyyi Ahmed dheeressuu fi dantaa dhuunfaa isaa guutachuuf kiiloo 4 irraa ajaja dabaa fudhachuun golee Oromiyaa cufatti bobbaafaman hawaasa nagaa sababoota garaagaraatiin yakkanii dararuu itti fufanii jiru. Haaluma kanaan godina Lixa Wallaggaa aanaa Naqiltuu Haarraatti saamichi waraana faashistii PPP jiraattota irratti raawwatamu jabaachuun namoonni qe'ee isaanii irratti dararamaa jiru. Aanaa Naqiltuu Haarraa ganda guyyoo lalisaa jedhamutti fulbaana 13/2024 nama maqaan isaa Mulaatuu Bayyanee jedhamu ergamtoonni sirnichaa badii tokko malee situ buufata FTC diigee ijaarsa adda addaaf oolfate jechuun qarshii 41,000 jalaa saamanii jiraachuu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Ergamtoonni bilxiginnaa kun walii isaanii faayidaa dhuunfaa irratti wal'abuun hawaasa nagaa badii isaan hin dalagneen sobaan yakkanii dorgommii dinagdee isaaniif saamaa jiraachuun ibsameera. Bashaggaraana boosatti keessa murni PPP uummata nagaa jumlaanidhaa jiraachuun himame. Guutuu gabaas kan akka ta'anutti isiniif dhiyeesse. Dararaan uummata Oromoo raggari faashistii PPTiin maqa waraan bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdi jedhu gudhachuun raawwatamaa jiruun namoonni hedduun jumlaan guuramanii manidhaa dararamaa jiru. Haaluma kanaan gudin Bashaggaraana boosatti gandulluu qurutaa jedhamu keessa guyya dheengaddaa fuulbaan 15/2024 waraanni garee faashistii PPP maqa waraan bilisummaa Oromoo feeru laata nu ajjeessaa jirtuuf nyaachistuun uummata Oromoo kanneen sabaan addiyya ta'uun uummata Oromoo waliin jireenya hawaasummaa jiraatan jumlaan hidhanii jiraachuu maddeen keenyaan ichaarraatti biyyoolessa Oromiyaa feeran ilmaan Oromoo bifa kanaan hidhamanii jiran keessa kanneen maqaa argan Aliyyaa Achkuyyoo, Aliyyaa Hassanoolii, Qaasimoo Hassanoo, Garbitti Abdiroobaa, Kadir Sa'iid, Naasir Alii Gandoo, Araba Maammoo, Sadiru Jamaal, Fooziyaa Sheek Kadir, Boontuu Jamaal, Misraaq Abbahaajjoo kanneen jedhaman ta'uu maddeen keenya dabaluun ifoomsan. Ittuun dabaluun gandumulluu qorutaa kan keessa kanneen sabaan addiyya ta'uun otoo maqumin qabaatiin badii tokko malee sababa uummata Oromoo waliin jiraatan qofaaf hidhamanii dararamaa jiran kan maqaan nu ga'e Abbayne Shugguxee, Shawaayyaa'ilee, Fadiila Huseeniif, Sayyid Alii Ismaa'iil akka maddeen keenyatti dabaluun irraatti biyyoolessa Oromiyaa feeran. Murni bilxiginnaa uummata Oromoof addiyyaa waggootaaf jaalalaaf kabajaa waliin jiraachaa turan jidduu isaanii maqaa waraan bilisummaa Oromoo jirqabatu godhachuun garaa gartee uummata bu'a siyaasa isaanii keessa dalagachuufis akka hojjechaa jiran barameera. Karoota eskeen biyya
galar argani yo dabar somaliyani gaadim itopia afitopia giddu jiru furu gayak bawgafati jalbore dunya gutu gabas khana katanu tisini bdes minister ridi mahala somaliya aymar makalin fiki kale samuqadi shoti barresa olana dabatana licha igad obbo workine gabayyo minister ridi mala itopia durani kanturan simataniru walgayin kun yero murte saate tikan gege famiyo taw minister likun workine gabayyo walin alagan fa afrika fi ariro itopia wali walqabate dimmo tabarbaj sotan ratti imariya taniru minister ridi mala somaliya igad itopia garadandi siratti de bisuke satti ge olana tabachun wali galte bulchinsa somalilandi walin taasiste kan motumman somaliya akasar bamati ilalu ke sabaw akakabdu dubataniru minister fikin barresan igad rakogan fa afrika ke satti mudate ilalti se ergani fate kenamu akakabu erun dimmo ta itopian kabdu ke satti dabati igadi ge olana tabachu akadandaw amanta gutu qamna jedan somaliyan etiopia fi ummata sheetib dinuma akken qamnes ibsera garu ogansi etiopia kan erganisa kan tifufe jirwan tef ogumma sani debisu akagaban dubataniru walgayi chakana nis minister imala somaliya fi barresan igad warkine gabayyo irmana somaliyan sagantale igad ratti qabdu ilalti semo qadichotti wali galte mallatte saniru jechun gazitan somaliya hiran olla in gabase